Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hayyeega salaamtan tiyya qilleensarraan isin biraa geessu warreen qilleensarraan nu hordofaa jirtanii. Eega shaaru Ramadaan Ramadaan baga ittiin isin ga'ee baga ittiin isin ga'ee arrabbee kunoo isheenni qajeelchuudhaaf gartee Ibraahim faa keessaa baasuudhaaf gabbee viidiyoo hin marree bakka viidiyoo hin dandeechu inshaallah viidiyoo kunoo arran isiniif maree takkanaatii ga soomana baga ittiin isin ga'ee baga walumaanuu ittiin nu ga'e inshaallah warra gaa gartee amata gartee kanatti deebi'ee soomanurraa rabbiin nu haa godhu. Warreen gartee amantii musliimaa hordoftan hundi keessanuu isin bira gartee gaa dhaamsi kiyyaa isin bira haa ga'u. Inshaallah ji'a khayrii, ji'a araaramaa, ji'a gartee ka wal lolelleen ofii wal gaafatu, ji'a yoo gartee gaa kasi arrabselleen mataa jalaa gadi qabattu, ji'a khayriti, ji'a gartee sheyxaanilleen hidhamu, ji'a gartee gaa muslimni ittiin gammadu, muslimni ittiin qalbii isaa hundaa'uu dhiqatu, ji'a khayrii, ji'a kanaan baga isin ga'e jechuudha. Ji'a kana ga'uun waan guddoodha. Egaa bakka jirtanitti hundi keessanuu baga isiniin ga'e irra deddeebi'e jechuudha. Baatiin amata keessaa baatiin tun baatii khayrii, baatii gartee khayriin guyyaa tokkotti akka amata tokkotti namaaf hisaabamtu raayi baga ittiin isin gahe baga ittiin isin gahe irra deddeebi'e jechuudha. Meegaa du'aayii godhaa, anilleen kunoo du'aayii mattiin jira inshaallah du'aayii godhaa. Ibraahim faas qajeelchine kara biyyaati rabbi nagaan haa galchuu isaanifis mee du'aayii dhagoona. Ji'a kun ji'a rahmataati, yeroo gartee gaa gabrichi isaa harka irra ol qabatee qullaa gadi hin deebine baatii tanaa jechuudha. Baatiin amma keessa jirru tun baatii milkiiti, baatii araaramaati, baatii gartee gaa namni yoon harka irra ol qabate irraa milkaa'u. Rabbiin gaa warra gartee irraa milkaa'e irraa rabbiin nuuf haa godhu. Inshaallah meegaa du'aayii godhaa isinis bakka jirtanitti namuu du'aayii godha. Baatii du'aayii, baatii araaramaa, baatii jajjabinaa, baatii gartee mudhii hidhatanii wal jajjabeessanii khayr irratti waliin gartee ol ka'anii utubatan baatii tana. Baatii tana abbaan waan niyyate hundaa harka godura ol qabate hunduu ka milkaa'u baatii keessa jirru kana. Inshaallah gara du'aayitti itti fufna. Eegaa aamin aamin jechaa yaa rabbi nurraa qeebali yaa rabbi yaa rahmaan rahiim. Ergamaa keenya hin dagannu yeruma hundaa'u du'aayii godhachuudhaa deemtu yaadadhu ergamaa kan kee yaadadhu sallallahu alayhi wasallam. Ergamaa keenya irratti rahmata buusuun nu dirqa. Ergamaa keenya irratti gartee gaa yaadannee rahmata buusaa bakka jirtani hundi keessanuu warri gartee gaa amantii tana hordoftan hundi keessanuu salawaata irratti buusaa nabiyya keenya irratti sallallahu. Eega bakki jirtanitti hundi keessanuu salawaata nabiyya keenya irratti buusaa hin dagatinaa yaadadhaa sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam. Du'aayii takka yeroo godhachuudhaaf deemtu dirqama ergamaa keenya yaadatuudha qabda, uf yaadadhu. Hayyeegaa gara du'aayitti deebinee du'aayitti fufna. Rabbiin gaa nagayaan haa galchuu, rabbiin gartee nagaa nu haa dhageessisu, rabbiin biyyatti gartee nagaan biyya isaanitti gaa rabbiin biyyatti nagaan haa galchu inshaallah inshaallah inshaallah. Yaa rabbi si kadhanne yaa rabbi yaa rahmaan rahiim yaa rabbi soomaan kan irraa qeebali yaa rabbi soomaan kan irraa qeebali yaa rabbi soomaan kan irraa qeebali yaa rabbi warra kasaarrirraa tokko nun godhiini yaa rabbi warra irraa milkaa irraa yaa rabbi nu godhati yaa rabbi yaa rahmaan rahiim yaa rahmaan rahiim yaa rabbi isaanii nagaan galchi yaa rabbi nagaan galchi yaa rabbi nagaan galchi yaa rabbi nagaan galchi yaa rabbi yaa allah yaa rabbi isaanii nagaan galchati yaa rabbi karaa kana irratti waan mudachiisini yaa rabbi nagaan galchi yaa rabbi nagaan galchi yaa rahmaan rahiim yaa allah yaa rabbi ati yaa rabbi yaa arjummaa yaa rabbi yaa rahmaan rahiim. Yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah, yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah, yaa Rabbi nagaan galchi, yaa Rabbi ati karaa gartee baniif gaa, yaa Rabbi nagaan galchi, yaa Rabbi Allah, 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 yaa Rabbi muslimni gaa gosa kadhate yaa Rabbi sirraan dhabu. Ji'a gartee gaa rahmataati jetti yaa Rabbi, ji'a kana ji'a rahmataati, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi nagaan galchi, yaa Rabbi hamtuu nu dhageessiin, yaa Rabbi nagaan galchi, yaa Rabbi yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi yaa Allah, yaa Rabbi araarama sirra kajeella, yaa Rabbi harka sirra qabanna, yaa Rabbi nu araarami, yaa Rabbi nu araarami, yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi yaa Mawlanaa yaa Allah, yaa Aziiz yaa Kariim yaa Allah, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi Allah, yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi yaa Mawlanaa, yaa Rabbi yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi yaa Rahmaan Rahiim, yaa Rabbi yaa Allah, Subhaanallah, yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi nagaan galchi, yaa Rabbi nagaan galchati, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi Allah, yaa Rabbi nagaan galchati, yaa Rabbi Allah. اللهم يا ربي تقبل منا يا ربي يا الرحمن الرحيم، يا رب نراقب، يا ربي نراقب، يا رب يا الله خنو قاباتي تنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. دعاء تنجي دعاء جبدور. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا رب يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا برحمتك يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا برحمتك يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا برحمتك يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا برحمتك يا الله. Du'aan tun du'aa jabduudha. Irra deddeebi'aa zikrii tana godhadhaa. Irra deddeebi'aa zikrii tana godhadhaa. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا برحمتك يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو واعف عنا برحمتك يا الله. يا ربي كأرجوني يا الله، يا ربي يا الله، يا رب يا رحمن الرحيم، يا ربي يا رب أتي راقبا، يا ربي يا ربي يا رحمن الرحيم، يا ربي يا الله، يا ربي يا ربي ساقنا نغان galchi، يا ربي يا الله، يا ربي nagaan galchi، يا عزيز يا كريم يا الله، يا ربي nagaan galchi، يا غفور رحيم، يا ربي يا الله، يا ربي يا رحمن الرحيم، يا ربي يا ربي يا ربي سومنا راقبلت، يا ربي يا رب سومنا راقبلت، يا ربي يا الله، يا غفور رحيم، يا ربي يا ربي يا ربي يا الله، يا رب nu araaramiti، يا رب araaramaatti nu araarami، يا رب يا رحمن الرحيم، يا الله يا عزيز يا كريم يا الله، يا ربي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.